Yaasa. Bu'a. Shaadani Yesuusidha maatii Abumaas shaadaa Boy. jira. Atis. Okay. Deebiin haa ta'u geechoo atis gabbu'i. Bu'a. Hin dandeenyu. Nama tokko qofa fixatee neetworkiin isaa oofu. Yoo amma booda dubbattee hin baata. Akkas. Amma eenyu soo jiru dubbata gaamaa hafuura kee malee. Ani jira beekni koowwan dubbachaa malee isaan waliin haasaan jiru. Okay. Deebiste. Sirri deebiste. Ayyee. Sirri. Gaafii lammaffaatiin si gaafadhe eenyutu kiristaana ta'e isin jee? A. Ta'e isin jee jennaan A. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. B. Yesuus alaihi salam. C. Deebii hin qabu jennaan baadha Yesuus hin jette. Jecha afaan keetiin fudhadhu bakka wangeelarraa Yesuus kiristaana itti ta'e isin jedhe kanniin isin jedhe kanninaaf bakka Yesuus kiristaana itti ta'e isin jedhe. Fixadhe. Abbo afaan Oromoon haasaa miti amma waliif hin galla miti. Erga waliif hin gallateeti wanta waliin jennu walii dhageenye yaada kee na fudhadhaa kiyya inni fudhataa akkasitti waliin ni yaade. Irra deebisee gaafadhu. Nan gaafatiin irra deebitee nan. Sin gaafadha. Gaafii sadii. Waliin dhageenyu akkanti fina. Gaafii tokko. Yeroo wal jalaa gubaa irra beem. Laa hin gubattu gar tokko ndayino sa'a 20 maalan godhare data yoon irratti yite akkaman godha data fayyadamaar esh inni yetu maqaa isaa iyyite isa baasii dhayitin dura gar takkan dhayitu gar tokkon dhayitu maqaa isaa Bareeddu shaadaan si bira jira kan reefuu ana bira jira jette sun inseentu ergee fi jira ijoollee yaa jamaa nama shaadaa jira jedhu ergaa fi ture. Ana Deeviidha. Bareeddu takka illee galchee inseentu. Abdii ana. Ati shaadaa qabachuu barbaada Deev? Shaadaa qabachuu barbaada? Okay, Deevi qoy si qabsiifna ayyee. Kara shaadaa. Okay. Inni argitaami gaafii si gaafadha hin deebisa dhaggeeffadhaa jiran hundi keessanuu. Eenyu Elsaayi? Abbo amma si gaafuma kana irra deebinee wal gaafachaa oolama. Na didde gaafii tokkoffaa. Kinoo sitti maal jedha na dhaggeeffadhu gaafii tokkoffaa kiristaanedha. Lammaffaan Yesuus hin jedhu. Yesuus immoo anatti amanaadha. Kiristaana jechuun Ansan siin hin jedhu na dhaggeeffadhu ragaa wajjin wangeerraa eegana si gaafadha. Na dhaggeeffadhu kaa please. Waliin dhageenyu akkanatti himaa. Gaafii tokkoffaa amantiin kee maali Elsaayi? Kiristaana siin jedhu. Dhaggeeffadhu Islaama ba kiristaana. Gaafiin kee sirrii kam? Jalqaba maala siin jedhe kiristaana siin jedhe miti maa. Okay, siin jedhe miti naa deebisi. Aada moo baada? Baa kiristaana siin jedhe. Okay, hunno kiristaana ayyee deebiste. Okay, kanaa sirraa hin haqaa qoy. Amma kanarratti ka dubbiin baddu. Okay, gaafii lammaffaa eenyutu kiristaana ta'e siin jedhe? A. Muhammad alayhi salam. B. Yesuus alayhi salam. C. Deebii hin qabu. Macaafa qulqulluu keessa seenna. Eenyutu kiristaana gaafii armaan eenyutu kiristaana ta'e siin jedhe? A. Nabi Muhammad. B. Yesuus. C. Deebiin hin jiru. Yesuus hin jedhe miti Yesuus kanaafuu immoo kiristaana jechuun jalqabumaa maal jechuudha? Akkasiin hin jenne gaafiitti dhufa. Kinoo Yesuus hin jedheera. Yesuus hin jedheera miti jalqaba. Yesuus hin jedheera. Yesuus gara shaadaan deemna olisi wajjin naasawu. Eenyutu kiristaana ta'e siin jedhe Elsaayi? A. Muhammad. B. Yesuus. C. Deebii hin qabu. Silaa wanta nani dubbadhu waliin gallu akkamitti kan kee malee. Gara shaadaa deemna geetti boqoddu deem maala sii gootaame waan fayyaan qaba. Akkanatti nan kiristaana shaddaa'uun sii godha. Alhamdulillah. Yeroo takka obsi. Gara shaadaa yaadda. Deevaa wajjin haasaa ustaas gaafadha. Deev. Wayyee Abumaas. Nagaan siif haa ta'u baleessa koo akkam jirtu nagaa? Nagaadha akkamisin. Numa rakkanne ganda rakkinaa kana jalaa waaqayyo si haa baasu akkam jirtu? Nagaa godhaa. Alhamdulillah. Akkamati maqaan kee kanuma? Maqaan koo Deevid Umayyee. Oh Deevid. Bareeda. Anis Abu Maazuma. Ani Islaama.
Hangam atoo kiristaanuma keessa jirtaa hangam? Ani kiristaana hanga ammaa. Okay, kiristaana keessaa pheenteedha moo ortodoksii? Pheenteedha hanga yoonaatti pheenteedha. Egaan as dhufee barachuu jalqabe biyyaans naannoo ji'a 2 waan akkasii lakkoofsisee jira. Tole. Gara islaamummaatti dhufuudha shahaadaa jettee turtee namaas bira jira jennees ati anumaa shahaadaa qabachuu deema jettee. Atuma? Anumaadha. Namni kanan biraan biran jiru. Namni si dirqe keessaan birri si erge shahaadaa qabadhu jedhee birri namaa kannan jedhee jira. Ara waan akkasiin jiru ofuma kiyyaadha. Dubartii islaamaa fuudhuuf. Dubartii islaamaatti fuudhuuf siin jedhan fuudhaaf heeruma jedhan. Kanaaf amantii geeddarachuu dhufte. Waan akkasiin jiru ofuma kootii baradheeti islaamummaa fudhachuu barbaade. Allahu akbar. Wangeela nama dubbistaami? Nan dubbisee hundumayyuu. Masha Allah. Yesus Kristos nuti gartee ilma waaqaatii miti. Yesus Kristos ergamaa rabbii takka wangeelaatti takka quraanaatittis Yesus waaqayyoo qaba. Karaa waaqayyoo barsiisa. Abbaan na caalaa jedha. Gartee waaqayyoo tokko qofa nuuf gartee waaqayyoo tokko jira jedha. Kana hunda Nabi Muhammadis ergama, Abrahaamis, Museen, Salomoonis ergama jennee amanna. Deevidoo. Abeet. Deevidoo akkasuma Yesus ergamaadha jedhee namana. Eenyutu ani moo namni kanan bira? Deev sumaan baana. No, ani amma kanaan dura tamman pheenxee keessa jirutti Kiristoos ergamaadhaan jedhu. Garuu immoo eegasiif galee dubbistee ragaa argatte. As taa'ee gaafa barachuu jalqabu al baay'ee abbaa isaa yeroo inni kadhatudha kanan dhaga'u. Allahu akbar. Dhugaadha. Yesus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 20:17 irratti illee abbaa kootii fi abbaa keessan waaqayyo kootii fi keessan jedha. Afaan Oromoo nama dhibaa kun. Nama dhibaa. Waaqayyo kootii fi keessan isaas including isaas walitti hammateetuma miti. Siif hin galuu jedhan. Akkasuma Yesus Kiristoos Luqaas 6:12 irratti Yesus Kiristoos yeroo sanitti gara gaaraatti tolbee halkan guutuu waaqayyoon kadhachaa bulee jedhan. Waaqni waaqa kadhata. Olii galle? Subhanallah. Yesus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 17 irratti si waaqayyo isa tokkicha isa dhugaadha isa Yesus Kiristoosiin ergees beekuun isaanii jireenya bara baraati jedha. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Ciisaa rasuulullah jechuudha. Ani ragaan baa waaqni tokkicha qofa kan dhugaa jira Yesus ergamaa jechuudha. So kanaaf inshallah mee takka ati qubee generation nama xiqqaa kana nama qeyroo nama barate nama waa dubbisu wangeeluma kana keessatti guyyuma tokko ija waaqayyoon lama sii kanne takka siin kanne jaamaa waaqayyo siin goone bakkuma wangeela markaa qabu kana keessatti Yesus waaqaa kan jedhu waaqaa kan jedhu Yesus ani waaqaa kan jedhu takkaasi argisanii dhagi afaanumaan dubbachuu malee. Yesus ani waaqaatu hin taane yeroo dur saba Israa'elitti ergamu sana Yesus humna waaqummaa isaaf laatameen saba Israa'elii gaggeessaa kan jedhu hin jira. Na'am. Dhugaa keeti. Waaqayyootu gartee aboo isaa kanne gartee fayyisuus gartee dandeettii dinqii nama gartee akkuma gartee wangeela keessatti dubbatu hojii ergamoota 2:22 keessatti dubbatu gartee harka nama naaziree kana waaqayyoon dinqii garagaraa akka hojjetuuf isatti kanni gartee waaqayyoon isaati. Amma fakkeenya qawwee akkasii kannee deemittiin ololladhu rukkutiin siin jedhe qawwee qabda qawweetii fudhattee itti rukkutte hin qabdu ati maal duraan qabdu. Gartee konkolaataa sekkannee konkolaataa kana itti bakka takka hajaa itti beekootti konkolaataan keeti dandeettii gartee geejjiba kiyyaan deemte birrii hin qabdu uffata bitadhu kottu si jedhe maal qabdati anaani gartee waan kana godhatte saniif akkasii gara shahaadaadhaa inshallah hin deemna rabbi si haa laaffisu waa hedduu siin jedhani gartee yaani wallaala nama waa hin beeyne fiddanii birrii itti kannitanii maal gootanii jedhanii kana hunda namaan jedhan san dhiisi Yesuusuu ni arrabsame Nabi Muhammadis ni arrabsame inshallah maal jettam gaafii si afaanii qabee itti fufi dubbiin si afaanitti qabee itti fufi maal jechuuf barbaadda Lakki namni waa'ee jechoota akkasii si deebisuuf namoonni waa'ee birrii waa'ee malee ani ofitti qophaa kiyyan jiraadha wanni akkasii hin jiru ana bira barnoota kana ergan jalqabe yeroo ta'e yaadatta yoo ta'e nan qabadhadhee dhufee ka'een tarii itti fufee takka barachuun naaf fayyadee wanta Lamaan isaa wal bukkee yoo kana keessan ba'uttan godhu. keessoo koo ture sanatti murachaatiin ture. Mashallah. Tole inshallah
gara shaadaa deemna deef kiyya qophiidha. Hayyee. Yoom mee gaafii xumuraa yoom gartee yaani murteeffatte ji'a tokko moo torban tokko moo sa'a takka moo sa'uma kana kan murteeffatte islaamummaa tana nan fudhadheetti. Ahoo ji'a sadii ol lakkaa'eera yeroo baay'ee dhufee al ta'e tokko nan qabadadhee dhufee ka'eetan xiqqoo ishee gaaffii keessa koo jirtu xumuruun qabadheen keessaa ba'ee hin dagatte natti fakkaata. Alhamdulillah. Yaada nama baay'ee jalkanii guyyaa soina. Namni yeroo garii maatii hojis ni mari'ata abbaa ofii hiriyyaa ofii obbolowwan ofii yaani nama maatii hojii mari'ata waan kana gartee yeroo garii haadhaaf abbaan irratti nama deeggarti yeroo garii nama deeggartu yeroo garii filannoo keetiitti namni ati mari'attee ni jira lubbuu kan kee malee. Ana malee obboleessi kiyya hangafaallee beenteedha garuu erga musliimummaa fudhatee waggoota 3 lakkoofsiseera. Allahu akbar. Allahu akbar. Nagaan isiniif haa ta'u. Ababee kiyya qoo inshallah nagaan nuuf haa ta'u. In xumura shaadaa isaa xumuree jecha booda itti fufna nagaan siif haa ta'u eebbifame. Tole. Obsi ababee achi boodarra haasofta inshallah. Boodarra haasofta. Mashallah. Gara waaqa tokkoo jechuun quba ol qabna inshallah akkanan jennu gartee maaliif jenna Yesuus Kiristoosu gartee yoo barsiisu wangeela gartee maal jettanii wangeela Maatiyos boqonnaa jaalakoof 9 irratti illee yoo barsiisu gartee yoo kadhattan akkana kadhadha Waaqayyo yaa abbaa keenya yaa isa waaqarra jirtu jedha achi jira Waaqayyoon isa tokkicha san gartee mootummaan ulfinni gartee waaqarrattis lafarrattis kan keeti jedha kadhadhaa jedhe soora irraa fi boruu nuu kanni gartee cubbuu keenyaas gartee yakka keenyaas irra daddarbaa keenyaas akkuma nuti walii dhiifnutti atiis nuu dhiis jaa kadhadhaa jedhe Waaqayyo tokkicha san Waaqayyo isa Abrahaam isa Museedha isa Yesus isa Nabi Muhammadin erge qofa waaqessina malee Muhammadin waaqessuun Yesuusis ganuuf hin deemtu akka tana beek Yesus ergama jette yoo ittiin amanne islaaman taatu yoo Nabi Muhammad ittiin amanne islaaman taatu Museetti Abrahaamitti Salamoonitti Aadamirraa ilaan kana Nabi Muhammad hunda isaanii osoo addaan baafne Oromoon kiristaanaaf islaama Oromoo jamtii miti raajota xiqqaa fi gurguddaa rabbiin erge hunda isaan hunda itti amanu dinqii adda addaa raawwatan waan Museen raawwate Yesuus hin raawwanne waan Nabi Muhammad raawwate Yesuus hin raawwanne waan gartee Abrahaam raawwate raajiin kaan hin raawwanne hunda isaanii jaarraa kallattuma biyya lafaa keessa gaafa turan saba isaanii keessa dinqii adda addaa hundi isaanii hawaasa isaanii duratti saba isaanii duratti raawwachuu turan jechuudha waan xonqooliin ta'in waan gartee maajikiin ta'in waan fudhatama qabdu waan rabbiin isaan barsiise ummata argisanii gara shaadaa deemna inshallah shaadaa jechuun dhuga bahuu gartee yaani sanuma jechuudha inshallah kana jenna harka kee quba tokkicha mirgaa ol qabadu deef kiyya inshallah ayya inshallah ashhadu an la ilaha Allahu akbar network ida tap godha jiran akkuma ajaa'ibaa qaba silaa sakaraatuun mootii illee taate akkanumatti abdii Allah yeroo akkanaa riippoortii illee ni godhan yeroo akkanaa koppiliinkiif taabtaabii illee dhaabina yeroo akkanaa riippoortii godhan itti bilbilanii seere deef deebitanii qoy silkii namni irratti dawwalina jalaa cufi firraa cufi dhiifama silkiitu namni irratti ammas dhoowwuu deemanii isaan abbaan isaanii ka seexaanaa isaanii abbaa akkuma Yesuus jedhuun isin kan namaa yaaddan kan seet amma cufeera maashaallah ayye ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu أن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله ani ragaan baha ani ragaan baha
Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Abet. Rabbii tokko malee. Rabbi tokko malee. Kan haqaan gabbaramu hin jiru. Kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis. Muhammadis. Garbicha isaatii fi. Garbicha isaatii fi. Ergamaa isaa kan xumuraa ta'uu. Ergamaa isaa kan xumuraa ta'uu. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Arraba kiyyaan dubbadheen jira. Arraba kiyyaan dubbadheetiin jira. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos.